Bismillaahi Rahmaani Rahiim jette kaa waraqaan. Eegaa bismillaahi rahmaan rahiim jettu maali? Hin jirtu waraqaan bismillaahi rahmaani rahiim irra dhaabbadhu. Alaqdi nikaa. Saan jirtuun akkamii boo? Boo waraqaan alaqdi nikaa itti kaa. Waraqaa aqdi zawaaj Arabiin beekan kun amma dhaabbadhu arabiin ni beeka waraqaan. Aqdi zawaaj jetti kaa. Hay. Aqdi Hay. zawaaj jetti. Waan safaatiin amma. Sabboontu Ahmad Abdallah. Waan dhaabbadhu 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 haddanaa baasu dhaabbadhu harree dirqii moo qaasifte hin beeku waan akkana. Amaqahii Hay. muzawwaj jetti. Miciyyoon eegdota xiqqaa biraa buuteetu waan akkana haasofta as kennu as kennu waraqaa. Beelaa beelaa bu'aa. Boo muzawwaj jetti. Hay. Awwa akka dubbii. Akkami muza Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Daawwattoota hordoftoota Ahmad Qaayishaw. Har'a fiidiyoodhaan isinii maruu deema daawwattoota. Tureer isinirraa illee tureetiin jira. Daawwattoota dhiifama waan isinirraa tureef baatii shammoo kana fiidiyoo isinii marre baatii shammoo kana asirratti isinan agarre. Daawwattoota qaqqaalii kiyya har'aan tana fiidiyoo akkamiin isinii maruu deemaa yoo jettan fiidiyoo takka taan na qabuu deemtu tiyyumaafuu woomaan godhuu deemu tana tiyyaafuu sodaachaatiin jira. Daawwattoota kiyya akkaan jee isinii hin beeku ifumaafuu woomaan maruu deemu fiidiyummaan maruu deemu tana ifumaafuu sodaachaatiin isinii maruu jira. Hin najja'u na jala deemtanii na laaluu qabdan. Daawwattoota miciyyoo takkaatu mana muraadii kana jira. Dalagaadhaan dhalaala gaggeessu jira zamana kana. Miciyyoon dalagaa geesseetiin guyyaa lama moo kana dalagdee irraa buutee achii dhaqeetiin fidee wajji haasofnee kaane jira namni wajji haasa'ee wal ta'a wajji haasofnee wal taane miciyyoon hin fuudha jaartiin qabu akkaan hin qabne daawwattoota ni beektan isiniis. Dhalaa jaamoo torba fuudheetiin daawwattoota keessa waa hunda isin himuun gaa daawwattoota kiyya diira xiqqeesha ni ulfaata. Dhaluma tanaa wajji dhalaan akka kanatti akka kana tattaatees hin beeku. Kanaaf daawwattoota kiyya maallaquma na gaafatan maallaqa baasaa oola maallaqa biyya ergee tanuu fuudhuu tunuu karma suudii kutti tunuu immoo kutti tunuu kanaaf daawwattoota kiyya ani biduun maallaqaan fuudha jeetiin har'a maallaqa baasuudhaan alatti akkanumatti daawwattoota kiyya waan kan hunda kaa daawwattoota ni beektan akkatti biyya tana namni dhufu biyyaa ka'ee waan san hunda baasanii fidanii an san hunda ofirraa hambiseetiin kunoola waraqaa agdii nikaa nikaa godheetiin waraqaa tana fideetiin agdii tolcheetiin kun qaadii biraan ammaan tana dhufee akkamatti kututti ol seene isaan mana san jiraniif asiin fiidiyoo duuba kanaa isinii maru jira. Itti najja'amu itti najja'u daawwattoota na jala deemtanii na laaluu qabdanii biduun maallaqa miliyyoon maallaqa wajjiin ergannaa wajjiin dalagannee arkannaa wajjiini waan warri barbaaduu ta isiin barbaadu hunda eega dalaganne wajjiin godhanna. Kanaaf muraadii biraa hin fuudhu deemaa fedha isaatii yoo wal fidhee sababaa kanarra dubbiin arabiin beeku inni hanqooyyaa arabiin beeku rabbiin nama arabii beeku rabbiin natti hin fidini. Kanaafuu agdii godheetiin dhufee haanaa farramu ittiin farrami ja'ani inni quban qabu warra dalagaarraayii xalabatanii farmaa kana abbaan irraa masuulaa haa farramu jedhaniiti xalabanii jeetiin isa wanta godhee farramsiisa. Kanaafuu ni yaama isayii laal aktii waraqaa tolchee. Awwa hoggaan bar mana sana qamoo jirtan isa. Boo siif eenyu hedduudha namni eenyu faadha. Mahammaddiin Khadiir Musxafaati namni hedduu kana. Haa abbaan birkee tokko ni jira si bira. Iyyo. Abokkaan siin jee miyyoo dalagaa bareedduu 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 takkaan sirraa arkeef ji. Ayyee. Miyyoo sirraa arkeefi Ayyee. miyyoo waan dalaydee waan laffaatii ta'e ta maallaqatti ergite ta taaribaa warra taaribaati ergite ta bishaanirraa ilaasii ergiteef kan hunda dalaydee miyyoon waan kan hunda sirraa kafalti. Mitiyyoo maallaqa guddaa itti baasanii. Itti baaftus maallaqa itti baaftus sirraa achi dhaheetiin jira dalagaa bareedduudhaan harkee ammoo wanni isaan fedhan abbaan isii tanarraa masuulaa miciyyoo warri meeshaa waa hedduudha mana dhiifatanii biraa biraa sassaafaranii masrii faa deeman suudii faa deeman warri mana keessa dhiifateeti wanna tattaanii beektaa. Kanaaf damaanaa fedhanii damaanaan isaan fedhan tun waraqaa itti waqqaanee haanuuf abbaan isii irraa masuulaa itti waqqee haanuuf fiduu jedhanii ni waqqaata. Waraqaadhaan si waqqaasisiisa. Miciyyoo immoo ati tamaam damaanaa irraa fudhatta. Irraa fudhattaami? Falaqni garagalee waraqaa itti waqqaan malee dalagaan hin jirtu dalagaan biraa. Waraqaa arabni imma garagalee boo itti nama waqqaasisanii namarraa damaanaadhaan namni kaahu namni kun rakishee dhalaan tun dachii rabbii guutuudha. Dhalaan tun rakishteeti ta damaanaa qabdu ta waa hunda ta waa hunda irra dhiif amma san barbaadan amma miliyoon hojuun arabaa san mana arabaa san guutuu kasiitiiyu mana sanii sin baatu manuma san teessi miciyyoon maallaquma sitti ergite ati. Akkanaami? Waraqaan Maallaqa maallaquma baatirraa si ergite akkaawuntii teetis asirra naa katabda maallaquma achirraa sitti ergite miciyyoon nagayaan dhufte teessee dalagattee rahaa manni mana waa xiqqoo tokko qofa firmaa waqa Waraqaan inni tokko afaan Oromooti moo an Arabiin namni beeku? tokko. Waraqaan inni tokko sun afaan Oromooti. Laal laal amma anis waqeetin jira naaf namni lamas waqaanee jirra atis asumarra wanni kana waqaata laal fidi wanna itti waqaanin tanaan si as baasa ho asirratti. Kun beeku afaan So, wanta Oromoo yoo tokko- taate malee wanta afaan Arabaa kan firmaa beeku takka afaan isaan Arabaa. Hmm? Afaan Arabaan beeku afaan Oromoo yoo taate malee Hmm. akkanuma akkanumatti waqqawan. Abookitti waqaatu barkaati damaanumarraa taata malee waan biraatii miti. Damaanaa duuba Damaanarraa taate, damaanaa. damaanaa biraati dalagaa geessaa yoo yoo geessita arraa tana falaqni arraa isaa dhufe waraqaa waqqaanta waqqaanta hin beeku ani. Tuni wanni inni waqqa'uuf jarri mana irra dhiisee saafara ni saafara. Mitiyyoo bara mitiyyoo amaanaa Baatitti ni karaa geessitanii hin beekan. baatitti uummanni baatitti Dubaay saafaran Imaaraat baatitti baatii tana Dubaay saafaran baatii tana Suudii baatii tana Masrii deeman mana keessa dhiisanii mi tanaaf damaanaa barbaadan. Ati ni taataannaan kaaneen hin taajitu kun olaa kunis firmaa kiyya. Waraqaa afaan Oromoo fide Kunis afaan firmaa Oromoo afaan kiyya. Arabaan beeku. Dhagahi kaa kunis firmaa kiyya kunis wanti dha itti waqqa'eeti. Deeman daabbaa jira maarree jira. Amma dhagee Mana kana keessa maallaqa dhiisanii deemanii mi? adda baasu. Nama waan Miciyyoon adda fira kee baasu. anuu bar fira kee ta'uudhaaf wanta wanta godhu jira. Amma dhagahi siifin hima. Hmm. Nama an Arabiin beeku. Amma na waqqaasifteemi. Nama Arabii beeku jira na bira nama amma as na hojii kaasu jiru. Nama Arabii beeku jaammadhaan. Laal amma suuraan isiidha. Tunis amma suuraa isiitiin ni garta. Ana- Suuraa teetiif ana- ijjaas guliin asit dha'u ta'a. Deem suuraa takkaas fidi. Allaala amma nama dura dura nama Arabii nama Arabii beeku jaammadha. Nama waan Namni Arabii beeku hin jiru. Akkanumatti Oromoo tumtu Arabii beekame. Oromoo biyyaa dhufteeti. Obboleettii jaartii ta'an dubbiin mana keessa na garagalte. Arabii beekus ta quraanaa beekan malee ta kana kataban hin beekan. Hunda beeku gurbaan ni jaammadha. Kan ishaan taasii haa fudhattu miciyyooni. Hin ta'u. Miciyyoon yaami kayti. Miciyyoon abbaa taata. Anis damaanaadhaan irraa ta'a. Ati abbaadha. Hanganuma fedha warri Ani Arabaa. bara waan Kai mitiyyoo as jaam. wakkaasitti wakkaasitti hin beeku ani Arabiin beeku Kai yaami kai. mitiyyoo ni jaama. Nama Arabii naa dubbisuun ni jaammadha. Boontu haa boontu boontu yaami kai amma dafeetiin geessa bar makiinaan as jala dhaabbatti. Makiinaan shaaraa tanarra jirti makiinarraan ka'u deemte. Kai boontu yaami yaami kai. Haa gaaluma ni jaama. Deem yaami miyyoo fi wanni fidii ko. Boontu Hottu ol seen. hottu hottu Haa deemtu shaantaa isiitiif wanni fidadhu jiin deem yaami. hottu koo. Yaame kaa mitiyyoodha ammayi. Hoseen koo koo taa taa asimaan taa asumaan gad taa. Asi jala. Dalagaa laal. Warri Arabaa maallaqa warri Arabaa maallaqa guddaa sibiila dhiisaa waa hunda sibiila dhiisaa daabban sibiila dhiisaa manni mana bareedaadha. Mana kurfaa tokko moo kana kanatti massaateetuma nyaataa sifumaaf godhatta keetuma qofa nyaata godhatta apostol. Si galeemma waa takka yaadin miyyoo haa dalaytu boo dhalaan dalagaaf biyya kana dhufeemi. Ee bara Asirraa waraqaa wanni tokko faana dhibeetti waraqaa. Waraqaa ammatti waqaateemi. Eh, Laal amma kun tooqee keeti. Kun tooqee keetiimi. eh, Laal amma kun tooqeenni kun kun kiyya kun keetiimi. eh. Itti waqaateemi suuraa isiitillee kun dheegadda guyyeen dalagaa sanirraa fideen ka wanta godhe telefoona keessaa wanta godhe miciyyoo ati waa takka yaadin sirraa hin geessa dalagaa naa sirraa geessa tamaam. Maallaqa sanoo maallaqa maallaqa guddaadha maallaqa. Maallaqa achuma teesseeti maallaqa itti baaftees waan kee hatti baaftees achuma achumaayi akkaawwantii teetirra si as ergiti. Achumaa si as ergiti isaa baata keetirra si ergiti maallaqa sarraafa dheexeetuma harkifattaati baatumarraa baatii sadii dhufti yaa baatii afur dhufti afur waa teessu ka maal gooti samii dhalan baatii afur waa teessu maal mana keessa teessee maal si gooti akkasii miciyyoo waa takka hin yaadin shaantaa shaantaa si haa fudhate dalagatta. Ammoo waan jenne san waan jenne suuta suutaanii akkasitti dubbii wanna goona hogguudhaan kottu jee si yaame. Guyyaan an si yaame guyyaan telefoona si dha'e alaa xul dhuftaati. Amma deemneeti wajji deemnee mana kiyya dhayinee ganama subiin si geessa amma za'a 3 za'a 4 amma za'an tuni. Za'a meeqa mee ilaali telefoona keetirra? Za'a afuriimi? Amma halkaniin dalagaa halkaniin sin geessu, ganama subii za'a 12tti si geessa. Amma deemneetuma ganda kiyya bullee, ganama akkasitti alaa xuluma ganama makiinarra si kaaya, baadiyyaadha uummanni nuti teessee dalagatta. Akkanaami taammoo wal fuudha keenya jaalala teenya ana hoggumaan si yaame torbaanumarraa guyyaa tokko dhufta malee waan biraatti sin dararu jechuudha. Hunda laalladhuuti. Waraqaa isin hokkaasifte tana nama Arabii beeku, an Araba afaan Arabaatti isin beeku, nama Arabii beeku jira. Nama Arabii beeku bitadhee nama Assalaamu ta'u. alaikum. Salama maalirraa fidda, namni maaltu yaame siin jee? Ani niin shakkee siin jee ana. Nama maalirraa himtaa muraadii namni? Ani ni shakkee waraqaa akkamatti na hokkaasifte? Akkamatti na hokkaasifte baran? Abbaa birkee fayyaan taasa. Arabii haaraan waraqaa an falaquma jijjiiramee mana Arabaa jiru dhufee waraqaa nama Sa dalagaa akkasitti heera qabeessaan dalagaa heera qabdi, dalagaa heera qabduun naquu deemaa bar, dalagaa heera qabeessa Heera dalagaa qabeessa yoo taate dalagaa heera qabeessa manneen ifaa hunda irra dhiifatanii wanna ta'uu deemanii. Banni hin beeku, ammoo waraquma na hokkaasifte tana qofa adda naa baasani. Waraqaan bartanuma ta'u qaate Arabi eenyu si baasa, Arabii eenyu? Arabii ni beeka, ni beeka. Eenyu beeka? Kun abbaa birkee ni beeka. Abbaa birkee Arabii ni bee Arabii ni beektaa? Arabiin hin beeka. Arabii kamitti? Oo, waraqaa Mee narraa laali yoo. sa'i sa'ati nama Arabii beeku fi kan ammaa if Ni beeka, narraa laalu kan Bartooqee kiyyumaa samuraa samuraa Wachi si qaamni. Mitijoon obboleettii jaartii fi jaartii dubbiin na facaate hanarraa laalani baatii jahatti baatii jahatti na waqqaasiftee waraqaa mana na fiddee afaan Arabiin beeku. Maal isa? Sa'ee wasuma dhabne yaa dubbiin. Akkana godhe, akkana godhe, dalagaa Nama mitijoo maarraa keessa hin jeeti dalagaa mitijoo keessa jedhanii na biraa fuudhee mitijoo baatii 3 jeeti alafaa Oromoo malee afaan Arabii takkaan baranne. Sa'ati Fideetuma waraqaa manuma dhufee bakka inaan jee an falaqa akkana takkana garreen. Arabaa qalabateen Ani hin beeku, kan hin beeku Arabiidha akka kan kan gurbatte abbaa birka kan. Sa waraqaa abbaa birqee maa kan waraqaa maa waraqaa kan waraqaa yoo barbaadde hoonoo sirraa teessuuti. La itti anarraa laalu Arabii. Ganamaan Ma amma maaltu maaltu waa adda nu baasa? Amma akkatti addisii baatu miti. Boora Arabaattitu tooqee damaanaa fedhanii isii nama miyyoo tanarraa damaanaa ta'u leennoo nuti hin teenyu, mana hojum isirra dhiifneeti deemuu deemna, baatitti baay'ee takka bira teenye, baay'ee takka as hin teenyu jan, baay'ee takka mana ta'an, baay'ee takka hin ta'an, saniifi damaanaa nama nama jabaa mana kana eeguuf fedhan dalagaa bareedduun geessu deema. Ati waraqaa Waraqaa maktabatti dhaqee sanii waqqaayise isaatu waraqaa abbaan mana fide manumatti. Miyyoon obboleettii jaartii isaatii eenyutti hoqoo qaba? Ana anillee waqeeti, anillee ka dallaalaa waqeeti. Mattaaqaa keetiin. Mattaaqaa kiyyaafonni waqqaayise itti kanneeti waqqaan isallee ni waqqaayise, maal nama biraa maal irraa barbaada? Guyyaa 3 Fuudhee keessa moo walii fuudhuu deemaa miree moo? Mitijoo kun kalee fuudhee kaarra meeshaa siitii fudhachuu dhuftee mitijoo irra meeshaa siitii kun shaantaa Sa shakkiin danuun ati ooftu Amma dhaabbadhu, hamaa jirtaati maal dhaabbattaati? Yaa Rabbii kiyya. Waraqaa maktabaa hin baase jeetuma fide falaqa qayyaramee Arabii isin beeku falaqa Awwa isin kaa afaan kaadhaa kaa jiru. Waraqaa kana ilaali. Waraqaa ilaali. Waraqaa maal irraa ilaalta isaa? Waraqaa ilaali, maal? Maqaan eenyu? Maqaan sabboontuudha achi gubbaan laaleeti. Waraqaa maal yoo basumaan dillu kun? Maaltu hin beekan? Bas maan kiyyaa fi kasiit isillee ni bassan. Ati dhaabbadhu, ati maal maal jajjabde dalagaa? Awwa bas maan kiyyumaa fi kasiitii fi kasaati malee maal? Dallaala yoo guddate 5,000 fudhattaa, 10,000 fudhattaa mi? Annamaan fidadhee afaan Arabiin beeku. Hojii fi maal dhiyaatu? Maqaa kun keetii. Waraqaan abdii zawwaajeetu ishiidhaan dhageessuutu maal tanayyee? Asumas mee antana dhibde. Miti Amma ijoo dalagaa duraas- geessattee amma duraas waraqaa qabatee afaan Arabii afaan Arabiin beeku jettee fiddeen hokkaasutti amanumatti. Awwa michoota duraa wal beekamoo. Miti ijoo guyyuma lama dhufee mana kijatti agaree dalagaan geessa. Dalagaan fuudhee na biraa geesse. Waraqaan akkas hin jettu. Waraqaan abdii zawwaajaa jirti. Walitti sin kijibnu. Waraqaan akkas hin jettu gurbaa, waraqaa dura akkas hin jettu. Waraqaa dura jirti. Kai. Michiyyoo waan kanatti eessisi geessee waraqaa tana baasi.